Piraankii akkam ture? Bismillah, piraankii Ibsishaan irra dalage guys na iyyisiise jechuun yeroo duraatiif sagalee ol fuudhee. Thank you so much. Yeroo duraatiif sagalee ol fuudhee iyye akkam nin lolee. Taqoxxaa qoraxxi jeetiin lolee. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Piraankii ajaa'ibaati garuu hin gad hin dhiisin jeen jiraani garuu gad hin dhiisa jee. Gad hin dhiisne miila amma. Thank you Mark. Thank you. Hmm? Uuuu hin jee gurra qabadhe. Post postin goone ilaamaa miti postin goone man beeku maaliif akka postin godhin nin godha jee jira garuu hin dhageeffattan shi guys በጣም ittiin rifadhe guyyaa san jechuun hin aare akka malee aare isin galee ani kijiba hin jaaladhu you know pirankii inni godhe keessatti Ilman qaba naan je ilmoon qabaa nikaa gabadhe ilmoo qabaa naan jiru way good ani amma ilmoo qabaachuu ilmoo qabaachuu isaa san osoo hin ta'in kijibuu na kijibe jeeti na aare isin galee malee ilmoo amma yoo piraankii san laalta ilmoo qabaatuuf yoo yoo qabaate maal rakkoo qaba waan fedhe illee yoo ta'e ani isan dhiisu jechuun waan barbaade illee yoo ta'e ibsishaan gan kijiba hin jaaladhaan abbaa fedhe waliin kijibni wal nan jiraachu abu naman Naman waliin jiraachuu kan hin dandeenye yoo na kijibde qofa. Bakka. Waan feete balleessin anumatti himi. Bakka. Saa saa natti himuu qabdus natti himi. Saa natti hin himuu qabnetti garuu bira dabarsitee ooltee bultee yoo natti himte ni kijibde jee naaraan kijiban jira. Because ani hin kijibu waan ta'eef kijiballee yoo kijibuu hin danda'u ani kooflaan na qaba ani. Isni galee sani bakka waan biraan jiru. Santu ooyi jeetiin iyye jechuu. Yeta abbaatu iyye say yeta abbaatu likkiin galche akkam. Bagan iyye wallaahi. Amma yoo yaadadhu garuu isinin qaanfadhee garuu bagan iyye iyye haayi maali namni soo iyyee saa sanitti waa dachiin na garagalte. Akkatti kana hunda laa fuudhee. Yata abbaatu maal rakkoon safuudhaa miti yaa'i indee balaa naggalte iyyee maganfadha akkam. Inni nu yeroo duraatiif akkas sagalee ol fuute naan jennaan qaanfadhee dhugaa rabbii. Indee balaa yoo isin hin galte sagalee ol fuutanii iyyitan yaa gaayis miti. Na yaa gaayis. Yaadaa ajaa'ibaa tokko naa dhufe isin galee. Dhugaa rabbii. Piraankiin piraankii akkas na godhe an garuu qoy ani ammas hin dubbadhu amma. Amma hin dubbadhu garuu ni ilaaltan. Isin anumaaf laaltan. Ibsishaan immoo kan nama tokkooti kiyya qofa akkasii isin galee adda baafadha asitti waan adda isin hin bahin takka jechuudha. Maaliif garuu sammuu keessan kaakatti nama balleessuudhaaf waa idiit gootan kana maaliif ittiin fayyadamne garuu? Maaliif ittiin fayyadamne? Ammaakii waan xixiqqaa kanatti waa'een wayinii dhufee isiniif viidiyoo dalagee akkas hin jennee akkana hin jee naamin jee akkan isiniif asirra dhufee isin haasoo barbaaddanii an namni hin jaaladhu qoftiin eenyu akkan ta'e na beeknaan nama biraatiif immoo narra hin jiraatu isinii galee. Gaabbichoo gaayis. Nuti gaafa jaalannu nama gowwaa hin jaalannu isin galee. Gaafa jaalannu nama gowwaa hin jaalannu nama shaaxira jaalanna jechuudha. Ibsishaa jechuun shaaxira isin galee. Shaaxira ka isin asii waaqa nama abbartan isin jala fiiguu miti. Hin yaadina. Gaafa irkannu waan nagayaatti irkanna nuti. Gaafa deemnus waan nagayaa waliin deemna. Gaafa nyaannus waan nagayaa nyaanna nuti. Isin galee. Sitti aareen jiraati dammoo. Isin galee miti akkasi. Qooshaa qoqomburree kanuma waan arketti wuh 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 nama jawoo silkii hunaa sun inkaan waliin jiraachuu miti. Kaakka hu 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 warra jawu sana irratti dhaqaate akka namaa baraati waan namaa baxabbaxaa jireenya namaa warri baxabbaxa warra akkasii baxabbaxaa nuti isin hin dhageenyu dhaga'uu isin hin dandeenyu jechuudha. Anama akkas hin jenne akkas hin jee akkas hin jee hin jiru aslan just as jala koomantii harkinaani malee fayyaan qabdan wallaahi fayyaan qabdan miskiina wallaahi. Ibsishaan jee zana jee naan jedha. Yanii qimam zinat zibit fata jee naan jee. Zana illee maakush naan jette haadha teettu si haa eebbisee bar eebba qabdaa fataa ja'i naan jedhe. Fataa qoloo tiyya nyaadha. Fataa. Sana. Shibriq riq riq. Salaamu alaikum yaa jamaa. Salaamu alaikum. An akkas hin jenne akkanan jee dhiifama naa godha. Jedha namni aaree. Baalee roobeen hin deema. Dafi baalee roobeen hin deema. Kottu bareeda yaadama. Hin demin tala bareeda kiyyaa. Na biira taaya na sitti wayyaa. Sin jaaladhaa kottu lubbuu kiyyaa. Si barbada halkan ta'ee guyyaa. Hin demin tala bareeda kiyyaa. Na biira taaya na sitti wayyaa. Sin jaaladhaa kottu lubbuu kiyyaa. Si barbada halkan ta'ee guyyaa. Shaggiitu. Si waama as kottu yaada malee in yaada malee as kottu malee as kottu malee in yaada malee as kottu malee boontu baalee roobeen hin deema dafi baalee roobeen hin deema kottu bareeda yaadama intala koo ani sin jaaladhe halkan guyyaa ani sin gaafadhe Akkuma carratti deeme Baalee si arge jaalalli kee na qabe na hawwadhu shaggee eessa jirta intala bareeda Baalee jirtu sin eeggadhaa bulee naatti kottu. Baalee roobee maakisha wallaa sa thank you dhugaa wallaahi galatoomsiin jechuu fedha. Akiltiin abbaa wayyeessa jimmaadhaan miinaan koo bobeessa magaaltitti ilkaan baddeessa situ marruumaan koo bobeessa. Ashaakiltiin abbaa wayyeessa jimmaadhaan miinaan koo bobeessa magaaltitti ilkaan baddeessa situ marruumaan koo bobeessa. Wiirtuu dugdaa wallaanta jedhu kiyya dammaa burtukaana koo firii bunaa asheeta kichuu eessa jirta si yaadee michuu naan hubanne atis fedhii koo jaalala koo gubaa laphee koo abdiin qaboo anoo kan biraa guyyaa falkaan yaadoon si biraa.